Dhiirri qofa addatti baheeti dubbataa, addatti bahee falmataa. Hacaaluun waan biraatiif miti wanti du'e. Saba isaatiif dubbata, saba isaatiif dubbata, saba isaatiif lolaa, saba isaatiif mormata. Kanaaf ajjeesani. Hacaaluun goonni akka isaatii miti kan ajjeefte. Baalageetu birriin bitee ajjeese, baalagee birriin bitee ajjeese. Birriin bitamaniit ajjeesani. Warri gaafa du'a mucaa kootii calqabee amma har'aatti na wajjin dhaabattanii gadda koo gadda keessan taasiftanii bu'aa koo bu'aa keessan taasiftanii na wajjin jira amma ammaatti jiraattan amma har'aatti galatoomaan jedhaa galatoomaan jedhaa faana galaatti tsabala maqaa mucaa kootiin hojjetame nu faana galaa qammasaan jedhaa galatooma kana caalaa oduu baay'isuun gatii hin qabu. Yaa Waaqatu namsii maari, Hacaaluu namsii maari, yaa gooftaa kootti namsiisaa maari, warraa jajjabina kenni, warraa jajjabina kenni yaa Waaqa, ijoollee isaa guddisi, iddoo ga'an ga'e ga'i, iddoo ga'an ga'e hin ga'i yaa Waaqa, ijoolleen isaa akkuma caaluun caala namaa ta'e, caaltuu ta'anii caala namaa haa ta'ani, haa beekan, biyyaa bulchan, haa guddatan, iddoo ga'an ga'e haa ga'an, Waaqayyo isaan haa guddisu, maatiin kun jajjabina haa argatu, Waaqayyo jajjabina haa kennuuf, jajjabina haa kennuuf. Sabuma Oromootiyyuu mucaan kun tokkoffaa warra isaatiif dhalate, warra isaatiif dhalate guddate, lammata lammiidhaaf dhalate, lammii isaatiif, gosa isaatiif dhalate, akkasumas immoo amma darbeet biyya Itoophiyaatiif dhalate, Oromoof dhalate. Mucaan kun kan Oromooti, kan isaanii qofa miti. Oromoon gadde, booye, bu'aa isaa godhate. Kanaaf Oromoon illee jajjabaatu. Waaqayyo Oromoof illee jajjabina haa kennu, haa kennu. Oromoo silaa dhiisee Afrikaan jiraatti. Dhiirri qofa addatti baheeti dubbataa, addatti bahee falmataa. Hacaaluun waan biraatiif miti wanti du'e. Saba isaatiif dubbata, saba isaatiif dubbata, saba isaatiif lolaa, saba isaatiif mormata. Kanaaf ajjeesani. Hacaaluun goonni akka isaatii miti kan ajjeefte. Baalageetu birriin bitee ajjeese, baalagee birriin bitee ajjeese. Birriin bitamaniit ajjeesani. Warri gaafa du'a mucaa kootii calqabee amma har'aatti na wajjin dhaabattanii gadda koo gadda keessan taasiftanii bu'aa koo bu'aa keessan taasiftanii na wajjin jira amma ammaatti jiraattan amma har'aatti galatoomaan jedhaa galatoomaan jedhaa faana galaatti tsabala maqaa mucaa kootiin hojjetame nu faana galaa qammasaan jedhaa galatooma kana caalaa oduu baay'isuun gatii hin qabu. Yaa Waaqatu namsii maari, Hacaaluu namsii maari. Dhiirri qofa addatti baheeti dubbataa, addatti bahee falmataa. Hacaaluun waan biraatiif miti wanti du'e. Saba isaatiif dubbata, saba isaatiif dubbata, saba isaatiif lolaa, saba isaatiif mormata. Kanaaf ajjeesani. Hacaaluun goonni akka isaatii miti kan ajjeefte. Baalageetu birriin bitee ajjeese, baalagee birriin bitee ajjeese. Birriin